Amma dhaamsa keenyaa dabarra. Zamanni keessa jiru zamana hamaadha, obboleeyyan. Zamanni keessa jiru zamana fitinaan heddummaati. Zamanni keessa jiru zamana kijibni heddummaati. Zamanni keessa jiru zamana kaa'inummaan heddummaati. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal ja'a? Zamanaa dhufaa jee gaafa boodaa ka keessatti namni amanamaan kaa'ina godhamu. Ka keessatti namni kijibaan dhuga dubbataa godhamu. Ka keessatti namni dhuga dubbataan ammoo kaa'ina godhamu. Zamana santu dhufaa jee ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Zamanni san dubo zamana ammaatii keessatti waa hedduu argaa jira. Garuu akka namni mataan nyaadhamee biiziin taane, akka namni kara deemu wallaallee, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam tartiiba isaa nuu kaa'ee jira duba. Amantiin Islaamaa waa hundaaf furmaataa hoggaa ja'an afaaniini miti. Hojiidhaan nuu kaa'e. Maal je'e? Taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadilluu ba'dahu abada. وفي حديث آخر: تركتكم على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات ربي وسلامه عليه. Isin keessattiin dhiisee deemee jee, waayyoo isii qabattan yeruma takkaa'u isin hin jallanne, waayyoo isii qabattan yeruma takkaa'u isin hin hongoyne isin keessa dhiiseetiin deemee jee ergamaa Rabbi alayhi salaam. Wanni san maali? Qur'aanaa fi hadiisa. Namni qur'aanaa fi hadiisa jala yoo deeme yeroo takka hin jallatu. Garuu namni nama jala yoo deeme ni jallata. Nama jirtanii? Namni garuu nama jala yoo deeme ni jallata. Maaliif jennaan, namni ni dogongora. Namni kararraa maqa. Namni fedhinnaan isaa isaan kutti. Fedhinnaan isaa kutteenii quraanaa fi hadiisa ni dhiisa namni. Takka itti fakkaattee quraanaa fi hadiisa irraa maqa namni. Yoo ati namuma san jala deemu jiraatte, atis wajjuma meeti. Yoo garuu wanni ati jala deemtu quraanaa fi hadiisa taate, yeroo hunda nagayaan jiraatta. Warra quraanaa fi hadiisa jala deemu Rabbi nu haa godhu, obboleeyyan. Amiin. Mee amiin jaasilitti. Amiin. Warra quraanaa fi hadiisa jala deemu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Fedhinnaa lubbuu teenyaa Rabbi nu keessa haa darbu. Amiin. Mee tanaas amiin sirri jaa. Amiin. Fedhinnaa lubbuu anaanaa taatu nu keessaa Rabbi haa darbu. Amiin. Qur'aanaa fi hadiisa jala yoo deeme namni jiruu nagayaa jiraata. Ergamaa Rabbii maal jaa sallallahu alaihi wasallam? Al-muslimu akhul muslim. Muslimni obboleessa muslimaatii jee. Obbolummaa teenya taarra jirtu laallaa beek. Obbolummaa teenya feeka taarra jirtu laal. Al-muslimu akhul muslim. Muslimni obboleessa muslimaatii jee. Laa yadhlimuhu, isan miidhu, walaa yakhdhuluhu, isan xiqqeessu, walaa yuslimuhu, fuudhee diinaaf achi isan kanu. Kunoo akka feete godhii kana fuudhoti, akka feete godhii achiin kanu diinaaf abadan obboleessa isaa ka muslimaa. Laa tahaasadu, waliin hassadinaa, histii walitti hin godhinaa, ciisa waliin dhabinaa, hirriiba waliin dhabinaa. Obboleessa keessan ka guddate guddina sanirra jabeessaa. Obboleessa keessan ka kufe harka qabaa ol kaasaa. Obboleessa keessan ka dogongore dogongora san sirreessaaf. Ka wali balleesse uzrii walii kaayaa, walii obsaa. Yoo wanni balleesse waan diin taate malee, yoo wanni walin laaqe waan diin taate malee. Walaa tabaagaduu, walin jibbinaa. Walaa tanaajashuu, walin gowwoomsinaa. Namni walillee gowwoomsuu hin qabu. Bitii fi gurgura keessa nam meeqaa wal gowwoomsu jira. Jireenya kana keessa nam meeqaa wal gowwoomsu jira. Jireenya bira dabree namni diin Rabbii keessatti illee wal gowwoomsu jira har'aan tana duba. Rabbi rahmata nu haa godhu duba obboleeyyan. Waliin gowwoomsinaa jee. Waliin hin oodinaa jee. Obboleessa kee meeqaan oodu jirta ka duraan akka lubbuu jaalattu. Ablee qarachuu jirraa jee tokko gaaf tokko. Dura dhuftee nutti idaamuu dura gareetaa ta'eef himtaa jee tokko. Waan gurra kiyyaan dhagee. Namni sadarkaa tanarra eessaa dhufee sadarkaa tanarra ga'e? Kaafiraa fi muslimaa jira as keessa? Eessaa sadarkaa tanarra ga'e namni? Diin Rabbii kami haa akkana joome? Kitaaba kamtu jaa? Wal hin hassadinaa, waliin hin oodinaa, waliin gowwoomsinaa jee. Namni arraan tana bizinasa keessatti eeylii meeqa walitti baasu jira. Namni arraan tana nama isa bira hojjetu dafkasaa karaa haraamiin meeqaan nyaachuu jira duuba obboleeyyan. Meeqaan nyaachuu jira. Nama kana ha jireenya isaa kana ofirraa jijjiiruudhaaf jee isaa shawwadame kana akka waan isaa gowwoomee fudhatee namni miilatti fuudha. Dafkasaa kana irraan harkatu. Ni laffaa irraan harkatu dafkasaa. Ni laffaa haqasaa irraan harkatu. Sarraatinyaa manaa fidata namni. Ni laffaatii haqasii irraan harkatu. Ni gubatti ibidda keessatti, halkan daleeydii, guyyaa daleeydii, yeroo barbaadan hundatti hirriiba gayaa hin arkattu. San gubbaan haqa sii ka silaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa godheef sanillee hin arkattu. Namni kan dhuuf hin jiru. Ka Rabbi rahmata godheef yoo ta'e malee. Namni dalagaadhaan nama lafaa ol ka'u tokko, namni isa dura dalagaa saniin jabaatee jiru dhiitee if jala gad deebisa. Bakka sanii ka'utti hin dhiisu. Akka ati jalaa gochee fi qabeenya isaatti kasaaree gatii sii gadiitu gurgura. Magaalaa irraa si galchuuf ni galtaati kalaas. Waliin miidhinaa. Eeylii walitti hin baasinaa. Walaa yabi' ba'dukum alaa bay'i ba'din. Gariin keessan gurguraa fi bittaa garii gubbaan hin gurgurinaa jee. Nama tokkoon na bira dhufa, wayii bitachuu deema. Meeshaa takka na gaafata, meeshaa san qarshii 60 jaanan. Tokko immoo gamasii naa 50 sii kannaa koottuu jaan. Akkasan shari'aan ni dhorkite. Akkasan shari'aan ni dhorkite. Bittaa gubbaan bittaa gaggeessuu jaanii. Hanga namni san naan taanee jee na biraa deemuu, naaf inni walii galuu dadhabnee hanga deemuu ati yaamtee itti gurguruun dhorkaadha. Maaliif? Obbolummaa eeguuf. Qalbii walii eeguuf, jaalala nama jidduutti eeguufi beeki. Duba nuti har'aan tan akkami jirra? Obbolummaa eeguu jirra har'a? Arra gandummaan wal qoonna. Gosummaan wal qoonna. Waaniin an akkaan fedhu dhabeef addaan nama facaasa deemee. Waaniin an waaniin barbaadu dhabeef addaan nama diiga deemee. Diin Rabbii dii kam kamtu kana jaa diin Rabbii. Diin Rabbii bar fedhii tee dhabii diinaa guddatu jaa bar diin Rabbii. Diin Rabbii bar jireenya kee dhabii diinaa guddatu jaa. Diin Rabbii yoo barbaachise lubbuu tee dhabi diin Rabbii haa guddatu jaa bar. Nuti garuu lubbuun teenya tuqamuu hin feenu. Lubbuu teenya dhiisii jireenyi keenya tuqamuu hin feenu. Maallaqni keenya niiraan lama nurraa hir'achuu hin feenu. Diin Rabbii kamii bakka ga'e akkanatti? Kiisha tujjaaraa eegaa, kiisha abboottii qabeenyaa eegaa, kara isaan nu fedhan nu oofaa, nuun deemaa, kara isaan nu fedhan diin Rabbii kamii guddata? Diin Rabbii kamii bakka ga'e abbaan qabeenyaa diin ajajaa? Ni jiraa diin bakka ga'u? Maal jettan, ni jiraa? Ganda keessan ni jiraan saachi? Diin Rabbii kamtu jira mee? Diin Rabbii ilmiin ajajama. Aangoodhaan hin ajajamu diin Rabbii. Diin Rabbii beekumsaan ajajama. Qabeenyaan hin ajajamu diin Rabbii. Qabeenya feete qabaadhu. Diin keessatti qabeenya keetiin waa hedduu dalaguu dandeessa. Dalagaatillee turte, ammallee dalagaa jirta. Itti oofadhu sana. Waan kitaabaa keessa immoo hin seeniin yoo Rabbii kee sodaatte. Yoo seentee sifiif xiqqaatta, ammaa waa meeqa agaru jira. Hadiin keessa seenee walitti laaqa jee ifiif xiqqaatee kabajaa dhabee abbaa kanaa nama joon dhaba. Rabbi nun xiqqeessin duba obboleeyyan. Warra diin ol fuudhuu yaadu, warra walillee ol fuudhuu yaadu, obboleeyyan illee ol fuudhuu yaadu, warra akkasii Rabbi nu haa godhu duba. Nama histiinuu yaadullee nuti ka histiitti yaadu Rabbi nun taasisin duba. Akkas ta'uu qaba dhiirti beek. Histii yoo namni si yaade ati histiin deebisin. Bar ergamaa Rabbii bira dhufanii gaafatan sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii, rahima kiyya anniin maxxanfadhee isaan na muranii jeen. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam laalee, atis akka waan isaan muruu feetuu galata isaanii galchuu feetuuti jeen. Bar nama rahima maxxanfatu jechuun nama nama isa maxxanfate maxxanfatuu mitii jee, san qofaa nama godhuu mitii jee, nama nama isa murellee maxxanfatuu jee. Yommuu namuma isa maxxanfate qofa maxxanfate nama galata galchee jaama malee nama rahima maxxanfate hin jaamuu jee. Nama isa murellee yoo maxxanfate rahima maxxanfate jaamaa. Hangan takka waliin nama harkisaa jechuu diin Rabbii. Hangan takka jidduu namaa eegaa jechuu diin Rabbii. Hadiisa reefuu keessatti hoggaan deebi'u maal jaa? Walaa yakhxub ba'dukum alaa khixbati ba'din. Tokkoon keessan intala takka nikaa godhachuuf nama dheqate gubbaan hin dheqatini. Aboo gurbaan dhufu jira jaanii dafii jimaa fidadhu kottu hin dhageenye isin. Hin jirtu dubbiin akkasii? Ee kamooye kamooyee fudhataan tana. Diin Islaamaa keessatti ammoo intala takka abaluu dheqachuu deemaa dhageenyaan numa dhiistaaf. Gubbaan hin dheeyxu hanga inni wal dhiisanii yookaan warri san didee hin kenninuu hanga jiru yookaan inni immoo an dhiise intala tana jee hanga irraa deebi'u ati gubbaan hin dheeyxu. Tunillee obbolummaa eeguufi beek. Hangam takka diin Islaamaa kun obbolummaa tiisa. Hangam takka diin Islaamaa kun jidduu namaa walitti tolcha laali. Garuu nuti bakka tana eeguu dadhabnee faallaa kanaa deemu jira. Faallaa kanaa akka nama diin yaadu if fakkeessinee, akka nama diin jaalatu if fakkeessinee garee uumu jira. Garee gareen diin Rabbii keessa hin jirtu. Garee eenyuti nuti? Irra deebi'aa, garee eenyuti? Garee Allaha malee garee namaa ni taana? Abadan hin taanu. Garee maallaqaa ni taana? Abadan. Garee kursii ni taana? Garee eenyuti? Garee Allahaa qofa. Garee Allahaa immoo yeroo hundatti boonna ta'u mataatti ol qabannee deemna bakka hundatti. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Yeroo hunda garee Allahaa ta'uun namarraa eegama. Namni garee Allahaa ta'e karaa Allahaan ajaju qofa deema. Namni garee Allaahaa ta'e fedhii Allaahaa qofa bakkaan gayuuf deema. Namni garee Allaahaa qofa ta'e akkaataa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaa kaayet deema. Waa walitti hin laaqu. Waa walitti hin balleessu. Ibidda irratti beenziila ni ta'u. Waa tolchuu tattaafata malee waa balleessuu hin tattaafatu. Anaan yoo taates niin gammada, ati yoo taatellee niin gammada. Kaayyoon teenya maali? Diin Rabbii bakka gayuu. Diin Rabbii kana eenyu bakkaan gaya? Ati bakkaan gayi, an yoo naa laaffise an bakkaan haa gayu. Yoo sii isaa laaffise obboleessa kiyya bakkaan haa gayu. Hundinuu nu gammachiisuu qaba. Hundaa'utti gammaduu qabna. Waan silaa yoo anaan taate gammadu takka abaluun waan taateef jecha aaruu hin qabu, jibbuu hin qabu. Akkasuma akkami? Iimaanaatu akkas nama godhaa beekaa. Dubbiin iimaana. Yoo ammoo bakka iimaanaa kana fedhiin lubbuu qabatte, yoo aangoo silaa iimaanni nama keessa qabaachuu qabu, olaantummaa jaalachuun, mul'achuu jaalachuun, yoo bakka san qabatte immoo adagaan teenya hedduu beeki, balaan teenya hedduu. Balaan teenya hedduu waan zamana ammaa nu kasaaraa jiru guddoon tana. Waan zamana ammaa nu kasaaraa jiru guddoon tana mul'achuu jaalachuu. Addunyaan naa beektu an nama akka bakkaan ta'e. Addunyaan na haa bartu an nama akkam akkaan ta'e, ummanni kun na haa baru an nama akkam akkaan ta'e, yoon kaayyoon tiyya tana taate waaniin an balleessu heddummaata. Rabbi anaa fi isinillee Rabbi nu haa eegu obboleeyyan. Rabbi yeroo hunda ni danda'a nama obbolummaa nu jidduu jirtu tana jabeessu. Haada kana nama walii hidhaa deemu. Ka dogongore dogongora irraa sirreessee nama karaa deebisaa deemu. Warra wal fahamsiisaa deemu Rabbi nu haa godhu du'a. Ummata keenya irraa illee hirriiba kaasee Rabbi alhamdulillaahi. Hirriiba kana dhabama Rabbi nurraa haa godhu mee. Gaflaa tana maree gaaratti Rabbi nurraa haa darbu. Hedduu tattaafate namni garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa yahiiqul makru sayyi'u illaa bi ahli. Malli hamaan abbuma deebi'aa jee Rabbi. Malli hamaan eenyu deebi'a? Abbuma deebi'a. Haada namni yoo hidhe haada saniif itti sakaalama. Nuti yeroo hunda maal ta'uu qabna? Nama tola yaadu ta'uu qabna. Yeroo hunda maal ta'uu qabna? Nama gaarii yaadu ta'uu qabna. Abbaan fedhe hamtuu haa yaadu. Nuti garuu gaarii yaaduu qabna. Hanga gaarii yaaddetti Rabbiin si hojii jira. Hanga gaarii yaaddetti Rabbiin si gargaara. Hanga gaarii yaaddetti Rabbiin kaayyoo ta'e bakkaan sii gahaa beeka. Hamtuu if keessa hin fidin qofa. Nama hin jibbin. Histii namatti hin godhin. Waan gaarii yaadi. Waan gaarii san bakkaan gahu tattaafadhu. Namni yoo si jibbellee namaan na jibbe jettee ati nama hin jibbin. Namni yoo haada si hidhellee namaa haada naa hidhe jettee ati haada namaan hidhin. Sunummaanuu gammachuu ta'e si duraa dhabamsiisti. Yeroo hundaa'uu nuti nama gaarii yaadu ta'uun nurraa eegamaa beeka. Jireenya nagayaa jiraachuu yoo feete. Rabbii fi nama walitti dhiisi, haamtuu si yaadellee walitti dhiisi. Ka si miidhu, ka ammoo daangaa si dabru, ka hirriiba si dhabu, Rabbii wajji walitti dhiisi, hirriiba ittiin hin dhabinati. Rabbiin bar si achi dalagaa. Mee hadiisa tokko isin himu. Maal jee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Rabbii jee hadiisa al-qudsii keessatti. Man aadaa lii waliyyan faqad aazantuhu bilharb. Namaan an jaaladhu jaalalloo kiyya nama xilaata godhate. Namaan an jaaladhu nama diina godhate. Faqad aazantuhu bilharbi. Lola kiyya irra labseetiin jiraa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Silaa mootummaan tokko kana jee hangam takka hoo? Subhaanallah. Rabbii bara kan jechuun jiru. Ati jaalalloo Rabbii ta'e qofa walit dhiisi jechi. Wallaahi dalagaa nama sanii baatu ni ilaalta. Jaalalloo isaa Rabbi nu haa godhu obboleeyyan. Man aadaa lii waliyyan faqad aazantuu bil harb. Nama namaanan jaaladhu diina godhatee xilaata godhatee hirribatti dhabe. Hin rakkatin namni san. An lola kiyya labsee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala irratti. Wamaa yataqarrabu ilayya abdii bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu ilayh alayh mimma aftaradtuhu alayh. Gabrichi kiyya wahiin natti hin dhiyaatuu jee. Waaniin an dirqama isarra godhe dalaguurra wanni biraa wanni na dhiyaatuun hin jiru. Ati halkan leeylii salaataa bultee leeylii sanis namaa himaa leeylii salaataa bultee subiyyuu hin jirre leeylii salaataa bultee zuuriyyuu hin jirre akkasirra leeyliin haftee salaata zuurii fi subiin ta'e yoo jiraatte salaanni shanan fardii akkasitti irra rabbi dhiyaattaa jechuudha. Maaliif taan sunnaadha kun ammoo dirqama. Waan dirqamaa kanaan dura Rabbi dhiyaata namni. Wamaa yataqarrabu ilayya abdii gabricha. Walaa yazaalu yataqarrabu ilayya abdii binnawaafili hattaa uhibba. Hangaan isa jaaladhutti na dhiyaachaa deemaa jee sunnaa lakka idaatu ammaas. Fardii tana gubba sunnaa idaannaan na dhiyaachaa na dhiyaachaa na dhiyaachaa tuma deemaa jee hangaan jaaladhu. Hoggaan jaaladhe jee. Aw Rabbi nu haa jaalatu. Amiin. Jaalala Rabbi isa warra harkatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Waan jaalala Rabbi itti harkatan warra dalagullee Rabbi nu haa godhu. Amiin. Hoggaan jaaladhe kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu alladhi yabxishu biha wa rijlahu allati yamshi biha Wala'in sa'alanii la'u'xiyanna wala'in ista'aadhanii la'u'iidanna. Hoggaan isa jaaladhe gurraan isaa ta'a jee gurri isaa waan Rabbiin jaalatu malee hin dhaggeeffatu. Waan Rabbiin jaalatu dhaggeeffata. Nama si bira taa'ee diin xiqqeessu dhaggeeffachuu hin dandeessu. Abadan. Abadan. Onnee dhaban sombaan nama duta. Si bira taa'ee nama diin xiqqeessu dhaggeeffachuu hin dandeessu. Abadan. Wanni ati dhagayuu dandeessu maali? Nama diin kabaju. Nama ulamaa'ii kabaju. Qur'aana Rabbii, hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, jechoota gaggaarii, zikrii waan akkanaati. Jecha immoo obboleessa xiqqeessu dhagayuu hin dandeessu. Nama si duuba obboleessa kee si bira xiqqeessu dhagayuu hin dandeessu. Akkasirra moggaa bu'uurra filatta. Naa jirtanii? Gurraan isaa ta'a jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gurra Rabbiin sii tolchuun akkasi. Kijiballee dhageessee kijibni dhugaa sitti hin fakkaatu. Adda baafatta. Li'annahu kophaa teetii miti Rabbii si hojii jira subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin sin dhiisu waan hin taane keessatti. Rabbiin sin dhiisu haqa adda sii baasa boo. Haqa Rabbi adda nu haa baasu yeruma hundaa'u. Amiin. Hin feetan akkas? Dhibee. Sodaa isaa Rabbi nu haa kennu boo. Amiin. In tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Yoo Rabbi sodaattan addee isinii baasaa. Wanti biraa yoo isin keessa jiraachuu baatte. Qalbiin teessan qulqulluu yoo taate. Rabbi nu haa xaafu. Amiin. Hadiisa hiyyattiin deebi'a. Ijaan isaa ta'a jee ija inni itti ilaalu. Ija Rabbiin sii ta'u jechuun ijji tee haraam hin laaltu. Ijji tee dubartii qullaa deemtu laaluu hin dandeessu. Ijji tee waan hin taane ilaaluu hin dandeessu. Ijji tee zulmii namarra deemtu ta harkaan namni namarra oofu laaluu hin dandeessu. Rabbii ija sii ta'a. Ijji tee waan gaarii ilaalti jechuudha. Harkaan isaa ta'a jee. Harka Rabbiin sii ta'u jechuun harki kee waan Rabbiin jibbu hin dalagu beeki. Harki kee waan balleessu. Harki kee ganda kanatti eenyuun na beekaa eenyuun na harkaa jettee dubartii harkan fuudhu. Harki kee jaartii namaa taatee warra wajji hojjettu hin cabbattu itti hin maramtu. Rabbiin harka sii ta'uun akka sii beeku. Jaartii namaatii gabbee nama mammarama ammaan tana. Warra hojii daleenu jettee. Imaltuu hojii deeman walgahii hojii deeman waliin maraman wal dubbisan Rabbi haa eegu gaa. Ee Rabbi haa eegu. Jaarsallee jaarsa Rabbi haa godhu yaaboo. Maali amiin jettanii? Amiin. Jaartiin teessan hundi jirti? Hay. Jaarsallee jaarsa Rabbi haa godhu. Dadhabina jaarsaatti tan hunda fidaa beeka. Harki kee gubboon kan gubboon fudhatu. Harka meeqaatu har'aan tana gubboo kannee qabeenya namaa kasaa godhachuu jira. Harka meeqaatu har'aan tana gubboo kannee kijibaan haqa namaa haqa isaa deebifachuu jira. Harka meeqaatu har'aan tana firmaa kijibaa farramee qabeenya namaa qabeenya nama biraa godhu jira. Sheexaana harka ta'eefii jira akkasii san beeki. Ha sheexaanni harka ta'eefii jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra duba jaalalloo rabbii san ta'ee rabbiin eeggate san rabbi nu haa godhu mee bareeyya. Aboo warra san rabbi nu haa godhu. Hammiin irraa fagaachuu gaarii. Wal lallaaquu irraa fagaachuu gaarii. Wal kuffisuu yaaduu irraa fagaachuu gaarii. Eenyuuf? Matuma keetiif. Nagaya harkachuu yoo feete, nagayaan jiraachuu yoo feete, jireenya bareedaa tokko yoo barbaadde, yookaan hirriiba nagayaan raftu, jannata rabbii agartu, hadiisa saniin bakkaan ga'a. Ijaan isaa ta'a, harkaan isaa ta'a jee, harki kee naman kabalu, harki kee zulmiidhaan naman dhowu. Arraan tana humnaan qaba jee namni nama dhowu meeqaa jira? Ka dhoomuu ta'u booda. Ka arraan tana humnaan qaba jee miskiina horii isaanii irraa guuru meeqaa jira humnaan? Hin jiru. Aboo warra baadiyyaa dhufee waa gurguratu nam meeqaa zarafu jira. Warra baadiyyaa dhufee waa gurguratu nam meeqaa karabbee fi maallaqa irraa guura. Nam meeqaa osoo waa takka hin ta'iniif dallaala jee irraa fudhata humnaan. Wallaahi tumamuu teessa. Akka hin taane ta'uu teessa. Nam meeqaa har'aan tana dachii namaa fudhata humnaan. Nam meeqaa har'aan tana qabeenya namaa fudhata humnaan. Harka Rabbiin sii ta'e jechuun waan akkanaa hundarraa si eega Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Harki kee waan gaarii dalaga. Harki kee kitaaba Rabbii fuudhee deema. Kitaaba Rabbii bana. Harki kee dalagee nyaata halaalsaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala jaalalloo isaa Rabbi nu haa godhu obboleessa. La'in sa'alanii la'uuxiyanna. Duba namni san hogguun jaalalloo kiyya ta'e jaalalloo isaa ta'e na kadhannaan isaafiin kannaa jee waan inni barbaadu. Maal barbaadda qabeenya? Kadhadhu Rabbi sii kanna Rabbi. Maal barbaadda jaalala? Kadhadhu Rabbi jaalalallee sii kanna. Maal barbaadda? Intala warraa baluu fuudhuudha? Kadhadhu Rabbi sii kanna. Hin sodaatin. Hin sodaatin sii kanna. Soddaa guddaan Rabbi. Isaas si dura dhaqee Rabbi wal qixxeessa sii kanna. Wanni ati barbaaddu maali? Kabajaadha. Rabbi kadhadhu sii kanna. Nama biratti hin xiqqeessin. Nama biraa bakka harkachuuf akka hin taane hin ta'in. Rabbi sodaadhu. Wallaahi ni xiqqaatta. Wallaahi billaahi ni xiqqaatta. Ilma namaa maantu xabiyaa isaa beeki ilmi namaa. Ilmi namaa akka ati feetuu miti gisee hunda. Akka arraa kana gisee hunda naa ta'a jettee yaadin. Barcaa wajji oowwistee yoo asii gadhiise nama tokko hojii xiqqeessitee yoo asii gadhiise boru namni akka isaa si tuffatu hin jiru beeku. Takkitii tana beekuu qabda. Kabajaa yoo feete rabbi biraa barbaadi. Kabajaa yoo feete haqa dabsitee kabajaan barbaadin ammaas. Kabajaa yoo feete haqa xiqqeessitee kabajaa hin barbaadin. Maal sii godha namni si kabajee? Yoo Rabbiin si hin kabajin. Maqaan kiyya Rabbi biratti eenyuu je'iif gaafadhu. Eenyu maqaan kiyya Rabbi biratti an? Isin biratti maqaan kiyya fakkeenyaaf bareedaa ta'uu danda'a. Rabbi biratti ammoo eenyu an? Sani talaalamtu. Ta nama biraatii miti. Yookaan ta nama biraa ta arra bareeddee deemtu tuni boru ta biraa taatee dhufti beek. Rabbiin gaa gubbaa gad darbaa mi waa cufa. Akkas taatee gad deebitii beek. Amma si fakkeessee na faarsuu dandeessa. Si fakkeessee bakka naa kennuu dandeessa. Si fakkeessee na jaalattee na jala deemuu dandeessa. Naa du'uu dandeessa. Garuu boru eenyu akkaan ta'e Rabbiin si garsiisuu ta'a. Haqiiqaa kiyya ka dhugaa san Rabbiin as baasuu ta'a. Rabbi anaa fi isinillee nu haa sattaru duba. Rabbiin nu sattaree warra duba ee sitirii Rabbii saniin osoo hin dagamne Rabbii gaccabee toobatee qulqullaa'ee deemu san keessa kana tolfatu san Rabbi nu haa godhu duba. Akkasii duba. La'in sa'alanii la'uxiyanna yoonii fi na kadhate nin kannaafii jee aangoo ni feeta. Ani hin fedhu. Ati yoo feete immoo kadhadhu Rabbi. Wallaahi sii kanna Rabbi. Tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa. Biyadika alkhayr innaka alaa kulli shay'in qadiir. Rabbiin akkana. Abbaa fedhe jabeessee ol fuudha. Sakandii keessatti ammaa saangoo kaanii kanneen kaan kuchisa Rabbi. Sakandii keessatti daqiiqaa waa xiqqoo keessatti. Yoo aangoo feetes kadhadhu sii kanna Rabbi. Si haa dandeessisu immoo antanii siin jedhu si haa dandeessisu. Aangoo tana durrisii luusisaan sii ni toltii jaan luusisaan sii gammachuu jaan. Maaliif namni zinnaadha kabaja sii kanna namni maarree keenya jee si kabaja bakka guddoo sii kanna si duraa hiiqa hoggoo ati dhufte bir jaa namni waa meeqa jiraame. Booddeen sii ammoo Guusisaan si ammoo sheenaadhaa jedha. Li'annahu kaanii dhufee si himata, kaanis si himata, kaan duraa waa balleessite, kaan duraa waa walii gadhiiste, kaan miite, kaan zallamte. Nam meeqaas si himata duba. Guusisaan isii hamtuudha. Ammoo yoo isii feete ati rabbi kadhadhu histii dhiisi. Isii harkachuudhaaf nama waliin dha'uu dhiisi. Isii harkachuudhaaf kaanii fi kaan walii gadhiisuu faradaan jidduu deemuu dhiisi. Wanni akkasii harkattu sirraa haftu. Rabbi kadhadhu gad taa'i salaati rakaa lama. Yaa Rabbi aangoo fedha anaa kanni jee kadhadhu. Sii kanna Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoo feetee hin baane hundi harka Rabbii jirti duuba. Ammoo waan fedhanii fi waan hin feene Rabbi adda nu haa baasu. Awoo aangoo tana ni feetan ammoo. Warri as jidduu kun faan awoo Rabbi Rabbi nu haa eegu duuba. Beekaatumaan jaayi Rabbi nu haa eegu. Rabbi nu haa milkeessu duuba. Ee Waan hin dandeenye takka warra hin baadhanne nu haa godhu. Amiin. Waan jalaan baane takka warra hin barbaanne Rabbi nu haa godhu. Amiin. Maal nu gooti? Itti gaafatamaa bara wanni hundi. Dogongora illee bara ammaas. Wanni nuti feenuuf maali ni beektaa? Itti fayyadamuu, kabajaatti harkachuu, itti guddachuu, hagarii itti nyaachuu. Akkasii moo kami? Duba akkas inni baanii Rabbi dura. Akki itti ba'an akkami itti dalagu haa. Saniif silaa feene akka Nabi Yuusuf sanitti hawoo bakka tanarra na godhaa, bakka tana naa danda'a jettaa miree. Nuti wayii sanii feenaa ree obboleessoo. Wal beeynaami. Ee Rabbi nu haa eegu duba. Yoo na kadhate niin kannaafii jee. Wala in ista'aadhanii la u'iidanna. Yoo nan maganfatillee irraa hin qabaa jee. Awoo yaa Rabbi waan san jalaa na baasi yoo jee jalaayin isa baasaa jee. Yaa Rabbi fitinaatiin dadeemtu jalaa na baasi yoo jee jalaayin isa baasaa jee. Yaa Rabbi xiqqeenya duniyaa jalaa na baasi yoo jee jalaayin isa baasa. Fitinaa firqaa jalaa nu baasi jalaayin isa baasa. Fitinaa duniyaatii fi ta dubartiitii fi ta haraam hunda jalaa yaa Rabbi na baasi jedhu jalaayin isa baasaa jee Rabbi. Tanaa achi wanni hafe ni jira. Waan feete hunda hogguu kadhattee Rabbi sii kanne. Waan ati hin feene jalaa najaa hogguu si baase. Kabajaa hogguu sii kanne. Ati jaalalloo isaa taanaan nama silaa boolla sii qotu cufa si duubaa Rabbiin hogguu ga'e sii ga'e mee maaltu si hafe haa. Duuba maa kara biraa deddeemta? Maa gandan taane deddeemta duuba? Maa duuba nama xixiqqaa hundaa wajjiif xiqqeessita? Rabbi sodaadhu. Nama salaataa hin salaanne fa'a. Maa nama salaata hin salaanne wajjiif xiqqeessita? Kabajaa barbaadaa? Kabajaa nama hin salaanne biraa barbaaddaati? Ayabtaguuna indahumul izza فإن العزة لله جميعا. Saboo jabeenyaa fi humna isaan bira barbaadanii isa summanni kun akkami jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Jabeenyaa fi humna isaan bira barbaadanii, فإن العزة لله جميعا, jabeenyi wanni ta'e hundi Rabbi bira jira jedhe. Kasii kanullee Rabbi duba ayata biraa keessatti ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. Jabeenyi Rabbii fi jee eegasii ergamaa isaatii fi jee sallallahu alaihi wasallam. Maaliif jennaan, Rabbiin jabeessa isaas, وللمؤمنين, eegasii ka warra Rabbitti amaneetii jee. Jabeenyi isaanillee Rabbii jabeessa kaa Rabbii hirkoo ta'ee deemaaf. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Rabbumarra hirkadhaa yoo mu'mina taatan. Namarratti hin hirkatinaa, namarra if hin kaayinaa. Nama namarra if kaaye Rabbiin itti dhiisaa jee, nama sanirra dhiisaa jee. Nama Rabbirra if kaaye immoo Rabbiin hogguu takka lafa hin kaayu. Yeroo hunda Rabbirra if kaaye, haqarra jiraadhu, if hin xiqqeessin namaa jettee. Qabeenya isaa barbaadaafis if hin xiqqeessin, aangoo isaa barbaadaaf illee if hin xiqqeessin, kabajaa isa biraa barbaadaaf illee if hin xiqqeessin, jaalala isaa barbaadaaf illee akka inni fedhu wajjin ta'in. Haraam yoo si bira dalage dhugaatti himi. Yoo fudhachuu dide adda bahin. Barcaa isaatii sirraa foonni biraan jirtu nama jirtanii. Yommoo kiisha waa sii kaayee akka fedhe si biratte, yommoo kiisha maallaqa sii kaayee haqa si biratti akka fedhe godhe, haraam hunda si bira dalage, itti dubbachuu guuta dhabde, da'iifummaa hamtuu keessa jirtaa. Dafiif dhaqqabe. Rabbi rahmata nu haa godhu obboleeyyan. Rabbi nu haa qajeelchu mee. Aboo Rabbi nu haa qajeelchu. Tartiiba isaarra Rabbi nu haa kaayu. Keessaa gubbaa keenya Rabbi nu haa xahaaru. Hamtuu ganda lamaanii najaa nu haa baasu. Toltuu ganda lamaanii Rabbi nu haa badhaasu. Warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa milkeessee gammachuu ganda lamaanii badhaasan Rabbi nu haa godhu. Hawaasa diin jaalatu. Ha diin jaalatu kana hanga dandeettii tattaafatu. Rabbiin hawaasa akkasii Rabbi nu haa taasisu. Hawaasa akkasiiti amma durallee Rabbi ol isin haa fuudhu yeroo hunda. Fitinaa hedduu isin dhufee isin dadhabe, ammallee ganaa warra fitinaan hin dandeenye Rabbi isin haa godhu. Ammallee ganaa warra xiqqeenyi hin dandeenye Rabbi isin haa godhu. Rabbiin hangana daran diinillee barachuu, ilmaan ifiillee barsiifachuu, hubannaa diin uummachuu, ibaadaa Rabbii jabaachuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nutti haa ta'u. Ha rakkoo keessa jiru hunda rakkoo Rabbi nu haa baasu. Ha waa harka qaqallate aboo rizqii bal'oo Rabbi isinitti haa kanu. Ha mana namaa keessa galu, mana kiraa hogguu takka gizee inni mana uwwifadhe jee bayi jaaniin, mana tolchinaa maarree goonaa ni kutammaas darsa isaa guuree deema, ganda kaan dhaqa ni qubata, achii xiqqoo gizee taa'e ni baasan. Akkasi fitinaa isin kaayan mana keessanitti Rabbi isin haa galchu. Aboo Rabbii waan dhabe ni qaba. Na kadhadhaa isiniif hin kannaan jenne. Aboo ni kadhannaa. Rabbi mana akkasii Rabbi isin haa kanu. Mana mataa keessanii Rabbi isin haa kanu. Ha dalagaa namaa dalagu immoo ha lafarra si oofu hogguu fedhe namni. Namni beeki gaa si xiqqeessaa maal jecha akkasuma guddata namni. Ammoo namni garii daangaa namatti dabra. Namni garii daangaa namatti dabree namattuu nama ni saamu, nama isa bira hojjetu kana. Aboo Rabbi dalagaa mataa keessanii Rabbi isin haa baasu. Ta mataa keessanii ta hogguu feetan banattanii hogguu feetan cufattan ta abbaa kanaa namni isin hin jiru hin jirre ta akkasii Rabbi isin haa baasu. Namni gari immoo eeylii isin baaseeti haati jireenyuma kana ofirraa jijjiiruu jecha bakka obsitee wanta jettu akka waan isaaf gowwaa taatee see si deema namni gari. Isee bira hojjettu. Akkasiitillee yeroodhaafi Rabbiin biree isin dabarsa, Rabbi biree isin haa dabarsu. Sadarkaa teessan Rabbi ol isin haa fuudhu. Hamtuu ganda lamaanii najaa Rabbi nu haa baasu. Toltuu ganda lamaanii Rabbi nu haa badhaasu. Imaana keenya da'iifa laaffatee waa takka dadhabe kana imaana jaban Rabbi nu haa jijjiiru. Dalaguu fedhaa beeki, imaannillee irratti dalaguu fedha, akkuma maallaqaa sunitti karoorfatanii irra laffaanii yeroo kannaniif irratti dalaguu fedha. Warri imaana kana irratti dalagee jabeessu Rabbi nu haa godhu. Yookaan gammachuun hin jirtu. Hanguma iimaanni hin jirre gammachuun dhabamaa deemti. Akkaan haasawaa hin dheereessine, yoon gabaabsee bareeda. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra duba yeroo hundaa'u Rabbiin akka isaanii tolurra kaaya Rabbi nu haa godhu. Akka isaanii hin taane irraa warra Rabbiin tiisu Rabbi nu haa godhu. San ta'uudhaaf jaalalloo Rabbii ta'uudha. Jaalalloo isaa Rabbi nu haa taasisu. Jaalalloo Rabbii ta'uuf ammoo dirqama jabeessuudha dura waajiba. Keessaafuu salaata. Salaata shanan salaati mee dura. Waan biraatti deebitaa, salaata shanan salaati. Jabeessi dura salaata. Osoo salaata hin guuttanne yaa'iin hin kaa'in. Osoo salaata hin guuttanne if goggora dhiisi. Salaata salaati dura haa salaannu mee salaata. Anumaaf isiin baanaa beekiga. Dardaruma bareedaa irraa ammaas ta'u kanaaf booda asrii bara akka tokko ta'a. Kanumaatu gizee subii akka tokko ta'a. Halkan intarneeta irra bulee daaraa ta'aa bulee subiin hin jiru. Salaata haa salaannu dura mee. Tanaan waa namarraa ka'a beeki. Salaata kana warra jabeessu Rabbi nu haa godhu. Sunnaallee achi booda warra itti hidhaatu Rabbi nu haa godhu. Rabbana atinaa fi duniyaa hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adaaban naar.